Rabbiin diinsaatirraa hamtuu ni deebisa. Taa'ibboo yoo taa'uu didde si teessisa. Si dadhabeetii mihingi beekaa si lakkisa. Yaa warra ergaa Rabbii tuttuquu dhageessa. Jalla akka keessa dhii tokkoon si odeessa. Utbaa Abii Lahab ja'anii maqaasaa. Rabbiin naman tuqu abbumaa fikkaasa. Abbumaa harkise fidha warra saasa. Utbaadhaa maqaansa ergaa Rabbii jibba. Diinirraa jajjabaa gasii mataa gaggabaa. Ergaa Rabbii jibbaa akkuma keeysanitti ni ka'e gaaf tokko imala deemutti naggaadeedhaa meeshaa fidachuuf Shaamitti. Muhammad arrabseetiin dhufamee ka'eeti isa arrabsu malee hin deemu kanatti je'ee ka'ee dhaqe ergamaa Rabbiitti. Ni arrabse yaaboon kun akkasumatti waan fedhe jeeni ka afaan beekutti. Arrabsuu isaa dhaqee hime baasaatitti akka nama waan gaarii hojjeteetitti arraba qofaami nis tufe fuulatti je'een arrabseeti dhufe Muhammad abbaa diinirraa jajjabaa gasimmata gaggabaa. Dhaga'i kunoo dubbiin kiyyaa ka dhaggeeffatu waan ergamaan Rabbii isarra kadhatu nagayaa rahmanni irratti haa jiraatu osoo achi hin deemin inni bira dhaabbatu deemboo ati sareen Rabbii si haa nyaattu saree isaa sitti erguun isatti hin jabaattu narra booda gana asirra hin jiraattu. Je'eetti kadhate tana zaalimaatu haqa godhataati atis sittaa taatu waan isa mudatu arguuf teessan gurbaa diinirraa jajjabaa asii mataa gaggabaa. Alhamdulillahi Alhamdulillahi yaa Rabbi dhaqqabaa diinirraa jajjabaa asii mataa gaggabaa. Alhamdulillahi Alhamdulillahi yaa Rabbi dhaqqabaa diinirraa jajjabaa asii mataa gaggabaa ar'allee jajjabaa asii mataa gaggabaa. Humaatitti yaanne kadhaasan utbaani arrabarraa kuufee deeme biraanni arrabseetiin dhufe jee baasaatiin. Duuba maal siin jee ati arrabsinaani jennaaniin himeefi waan inni je'eeni deemnaan je'ee si'a nyaattu boosareeni rifate baan isaa tanatti himnaani sirraa sodaadhe bootana jeenani du'aa'iin saatuni ta'uun shakkii qaba diinirraa jajjabaa asiin mataa qaqqabaa. Amma deeme ka'ee gaala fe'ateeti isa qofaa miti isaaf ibbaasaati naggaadeenis hedduu jira ta biraati meeshaa fidachuu shamirraa wajji yaate karaanis dheeraadhaa deeman bubbulaate osuma deemanii dhiite har'aas itti jidduu madiinaati fi dimishqaatitti. Nama tokko jirachi waa jaarrateeti bira qubatanichi bulla janiiti arra guyyaa isaati gahe wallee utubaa diinirraa jajjabaa gaasii mataa gaggabaa. Je'eeni namichi maaliif as bultanii biyya akkaan leenca heddummaattu tuni akkuma re'eetii leenca heddumminnini. Nabi Lahab dubbii tana dhageenyaan jee jara isaa wajji deemaniin an humna dhabeeti jira na beeytanii nasi wali qaba meeshaalee teeysanii achi gubbaa rafuu gurbaan kiyya kuni isaan marsaa rafaa je'eeni isini akkuma inni je'een rafan marsaniin murtii Rabbii kawan oolchuu dandayanii. Jidduu rafeennin meeshaa isaanii gubbaa diinirraa jajjabaa gaasii mataa qaqqabaa. Dhaggeeffadhu yaa aboo dubbiin ajaa'ibaa ka qalbiin cufaa yoom dhagayuu dhaqqaba nuti ittuma himnaa didu maal nu dhaba gurbaan Abii Lahab ka ja'aniin utubaa jara jidduu rafee meeshaa isaanii gubbaa du'aa'ii rasuula ni yoom quba qaba. Rabbi mala jabaa isaan irra qaba diin irraa jajjabaa gaasii mataa qaqqabaa. Leenca jira jennaan abbaan isaa rifate, du'aa'ii ergamaa Rabbii isa yaadate, akka ta'uu dhabe garaan isaa hollate. Hoggaa jarri rafee namu hirriiba kute, leenci dhufee isaan gubbaarra dhaabbate, nama iyyurra deeme afaan afuunfate. Hundarra deddeeme afaan afuunfate, keessa barbaada fawwaa namtuu dubbate. Jara jidduu rukate meeshaa isaanii gubbaa, diinirraa jajjabaa si mataa gaggabaa. Achirraa gaffuudhe mataa isaa bashayse, bashaqii mataa isaa jarallee jammayse, warra isee guurafe isaan marse, hin dubbanne namuu ofirraa lafassase. Itti nafne baansaa silaanuma dhoyse, adawwii Rasuulaa gafuudhe caccabse, ayyaadama kuufe ifiif qisaase. Kanaas ni laalta yoo Rabbi lakkise, khadaaroo labuuti ummata jallise, abbaa fi surrise, haadha muka gubbaa, diinirraa jajjabaa qaasim mataa gaggabaa. Du'aa'ii Rasuulaa tutti qeebalame, namni ergaa Rabbii tuqe khasaarame, adawwii Rasuulaa kunoorra nyaadhame. Abbaan isaa duraanuu tananuma hime, shakke kadhaa gurbaa isaarra kadhatame, arra dhugaate waan irraa shakkame. Du'aa'ii Rasuulaa kunoorra qunname, xutbaan arra jaza an isaan kafalame. Yaa Rabbi, arrallee diingeetii tuqame, akkuma gaafa siin nabiin arrabame, ni beeyta waan daaruun goolabuutu hojjetame. Itti naa ergime kanaas akka utubaa diinirraa jajjabaa gaasii mataa gaggabaa. Kunoo kana namni diinsaatiin roorrisu, Rabbi nama ergaasaatu qullakkisu, laalaa kunoo utubaa akka saree nyaachisu, yaa namarraas quufee diinirra dhiichisu, sarees akka utubaa siggataa lakkisu, bobbaateen galini geechisi yaa hambisu, yaa jallaa jallisaa nama kabarsiisu, wallaalaa kijibaa diinirraa deebisu, si haa wallaalchisu Rabbiin galaa bobbaa diinirraa jajjabaa gaasii mataa gaggabaa. Yoo teeyseni teeysa garta taa'uu baattu, humnaa fi maallaqaasiif booda qabaattu, diin Islaamaatu itee asirra hin jiraattu, diin Islaamaatu itee asirra hin jiraattu. Du'aa'iin Rasuulaa ati si taataatu, sareen xutbaa nyaate ati si haa nyaatu. Rabbittiin jabaatu ammasiin dhaqqaba, diinirraa jajjabaa gaasii mataa gaggabaa. Alhamdulillah, alhamdulillah, yaa Rabbi dhaqqaba, diinirraa jajjabaa gaasii mataa gaggabaa, har'allee jajjabaa gaasii mataa gaggabaa. Warra booda taa'e tana wofu beeyna, beekaa usnee hanga dirree ba'u eeyna, abaluuf abaluu gaafas maqaa dhoyna. Warri isin abdattan qabaatanii sumna, tana abdattanii dubbii quba qabna, nisin booda jirra gaa humnaan sodaachifna janii isin ergata waan fiddan eeyna, bakkaa fi abbaarraa ergamtan ni beeyna, bakkaa fi abbaarraa ergamtan ni beeyna. Irkoo Rabbi qabna ifumaaf dhiba, diinirraa jajjabaa gaasii mataa gaggabaa. Warri diin Islaamaa irratti oofu waree bifa jijjiirratee asiin nu jammare, nama duuba taa'e oofuu jira jaare, maayimaa isaan sitti maa boona dhageeysaare, waan warri waarii haasa'u ijoollee waare haasoyti ja'anii jimman guddoorraa bare. Nuti hortee Ibliisi ta'eefiin jettu gare, ilmaan Aadamii Ibliisiin nu hore, ka isaan gargaare oofuu jira duuba, diinirraa jajjabaa gaasii mataa gaggabaa. Maaluma dubbiin akka nama dhibu, wahuma agarraa dumeessa dorrobu, manchee mul'ifate dhaluu deemu cubbu. Mee gallaanii dubbii haa gurra qabu, muslima eenyulleen dhokoteen sossobu, ifullee jiini waan halkaniin dhabu. Yaa nama jecha koo kana ajaa'ibu, arguuf teessa waan hin ana malallabu. Wanni daaruu labu bakka dhufe qaba, diinirraa jajjaba siin mataa qaqqaba. Nuti diinii qabna, seera Rabbii guddaa, duniyaa akhiraa siif tolcha, waa hunda addaan namaa baasa, waan tolaa fi badaa. Diinii qabatanii jallannechi booda jee ergaan Rabbii lan tadilluu ba'da, kun badhaasaa Rabbii abbaa fedheef qooda. Yaa ummata diinii tanaan naa gammada, waan diinii caalu abbaan fedhe eeysaa fida? Hundi beekaa dida malee quba qaba, diinirraa jajjabaa si mataa qaqqaba. Har'a gareen namaa diin Islaam tuffata, dubbii nama dhiba olaalan akkaataa kanaaf akkasii himuun ni ulfaata. Keessaafuu haa garii garaa nama nyaata, keessaafuu haa garii garaa nama nyaata. Waan hin himuu deemu dhagayaa ummata, gurra cufaatama dhageessa waa laata. Seenaa awwaalamte haqa muslimtoota, warri dhime seenaa teenya zaalimtoota, awwaalan gootota, seenaan isaa jajjabaa, diinirraa jajjabaa hanga siin mataa qaqqabaa. Kunoo tanaan himaa dhagayaa ikhwaanii, warra diin Islaamaan feene yaada isaanii, nu hijahan qabsoo tanatti abbaanii, nu malee qoodarraan qabu eenyummaanii janii, jarri garaa nu guban tanaanii, akkuma isaan ja'an sansi hagowwaanii, takkalleen garree waa yaama muslimaanii. Zalimaan dhokotte muslima seenaanii, beekaan dhokoysanii arra himuun qaba, diinirraa jajjabaa gasii mataa qaqqabaa. Tana numaan hima, tana numaan hima, jaalattuu jibbitu muslimaafin hima, dhiise biran kutu, haadha gahee namu dubbii tabaafatu. Seenaa bochuu dhiisuun akkamitti taatu? Namni nama dhoysu seenaa fi abbaatu hima malee beeka jarri namaan naatu. Yaa muslima, dubbii dhaggeeffadhu kootu, gootowwan muslima kaatittiin boontu. Atiif himuu baatu namni si qaqqaba, diinirraa jajjabaa si mataa qaqqaba. Akka waan nu seenaa beeknetti fakkaate, ni beekna, qabsoo eegale baataate. Dhagaysittiin himame yoo beeku baatte, dhagaysittiin himame yoo beeku baatte, muslimni asirraa qoodan qabu seete. Qabsoon Oromoodha muslimarraa kaate, haga qabee jira malee maqaa nyaate. Yaa muslima, eenyuun awwaalu seenaate? Akka kana taate namuu quba qaba, diinirraa jajjabaa si mataa qaqqaba. الحمد لله، الحمد لله، يا ربي dhaqqaba, diinirraa jajjabaa si mataa qaqqaba. الحمد لله، الحمد لله، يا.